Kanaaf obbo Daawud galata nurraa qaba, abbaa keenya. Amma garuu bakka jiru kanatti kararra jiru. Sababa xixiqqaa tuulanii warri mootummaa rakkoon qabu jechuu kiyyaa miti. Sababa xiqqaa tuulanii waraana alatti teessisanii fi Finfinnee taa'uun hin ta'u. Kanaaf yoo Oromoodhaaf yaade, yoo Oromiyaadhaaf yaade, yoo ijoollee isa amantee bosona baate saniif yaade, osoo oolee hin bulle, tokko waraana dhaabu, lola dhaabu, lammaffaa ajaja ifaan ifaa kennee waraanni bilisummaa Oromoo mooratti galee leenjii barbaachisaa fudhatee akka fedhii isaatii fi mootummaatiin mootummatti makamuu qaba. Kanuma akka furmaanni biraan jiru. Kanarratti jaarsummaan hin barbaachisu. Mokkorre bari yaalle. Jaarsummaa yaalle. Rabbi kadhadhaa isin hin jenne. Rabbi sitti kadhanne. Jaarsaas didanii Rabbiis yoo didan, rakkoon ta biraati. Wanni tokko ifa haa ta'u. Jallaa keenyaafis haa ta'u, ka ormaatiif. Wanni takka ifa haa ta'u. Jijjiirama nama 5,000n karaa cufe, dukkaana cufe. Kaan jeen ijoollee 5,000n wareegamatti oofe beeke. Dhiiga isaaniitiin na harka jira. Abadan abbaan fedhe haa dhufu malee jijjiirama kana duuba deebisuu itti hin dhiifnu. Dhaabni siyaasaa fedhe bilisaan galmaahee, heeraaf seera biyya kanaa eegee, safuu kabaja uummata kanaa eegee dorgommiidhaaf of qopheessu bira dhaabbanna. Dhaabni fedhe ka Oromoos ta'e ka alagaa qawwee qabadheetiin mootummaa nuti amaanaa itti kennine kana kuffisa, gatantarsa, laaffisa yoo jee, lolli isaa nu wajjiini, mootummaa wajjiini miti. Kanaaf wanni uummanni keenyas jechuu qabu, wanni nullee bira dhaabachuu qabnu kanuma jechuudha. Rabbii jaa waa hedduu yaalame, dhugaan isin hin jaa. Jechi hiikkadhaa jedhu hin taanee jennaan, lakki, namni hiikkadhaa jeen jiru jeneraalota bira taa'ee anuu qawween isin jara kanatti hiitan hin jirtu, ummata itti hidhe. Jarree uummanni daangaanuu miidhamu jira, dhugaa laal, naannoo Wallaggaa san billallee uummata irraa hiikan. Qawwee ummataaf haa kennanillee jenne. Lakkii, qawwee ummataaf kennee gallee galuu hin dandeenyu nama nu jara kana jennaan, qawwee qabadha. Kaampii mootummaa yoo amanuu baattan nu hayyoonni nu isiniif qopheessina. Qawwee teessan qabadhaa galaa jenneen ni didan. Okay? Dhugaa qabnaa jechuudha. Gara mootummaatiin badiin hedduu. Garuu.